Akkuma na biratti argaartan kana jechuudha. Hojjettuun kuni obboleettiin keenya kuni jaartii madaamii dugdatti baatteerti akkuma argitanii jechuudha. Carraan ijoollee keenya baay'een isaanii baay'ee ulfaata jechuudha. Biyya ormaa gaafa jedhanii baay'ee ulfaata jechuudha. Gaafa biyyaa baanu dalagaa akkanaa nutti fakkaanne ergaas geenye garuu giddiidhaan simanne jechuudha. Garuu haa ta'uutii immoo haguma fedhes yoo ta'e jaartii arabaa akkanatti dugda keenya irratti kan baafnu isaan umurii isaanii daa'imummaa irraa jalqabanii kan nyaachaa dhugaa guddatanii foonii, aannanii, wantoota birootiinii ta'an wantoota madaalamaa ta'an jechuudha. Garuu haa ta'u ijoolleen keenya haala kanaan gaafa isaan dugda irratti baannu ni ulfaatu jarri. Gaafa ulfaatan immoo miidhaa nurraa ga'uu danda'u jechuudha. Egaa ashama harka fuunee kabajamtootaa fi daawwattootaa hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechuun asumarraan affeerraa keenya kan wajjin jirtan ana walee toobeedha jechuudha. Viidiyoo kana akkuma isiniibsuu yaale jechuudha. Akkuma argitanii viidiyoo seensarraa akkuma argitanii obboleettiin keenya kuni manni isheen jirtu mana baay'ee nama guddaa fi jaartii arabaa baay'ee guddoo taatedha. Garuu immoo baay'ee guddoo taateet immoo deebitee akka daa'ima xiqqishootitti dugdatti baattamti ni sossobamti jechuudha. Egaa viidiyoo obboleettii kana jala seenee ilaalee jira. Tiktookii ishee jala guutumaan guututti seenee ilaalee jira jechuudha. Wanti ishiin hojjettu jaartii kanaa takka harkatti baattee akka daa'imaa sossobaa takka dugdatti baattee sossobaa wantoota garaagaraatiin jechuudha kan isheen viidiyoo hojjettu. Haa ta'uti garuu ishiin uumaatti fakkaachuu dhabuu danda'a. Akka feete gootee viidiyoo waraabuu dandeecha jechuudha. Haa ta'uti garuu warroonni ani humna qaba jettanii humna har'a qabdan kanarratti taphattanii of miidhaa jirtanii jechuudha. Akkuma fedhes yoo ta'e maallaqni isaan namaa kaffalanii maallaqa biyyaa oliitti himti jechuudha. Gaafa dalagaan keessa nutti baay'atee mindaa nu dabalaa gaafa jedhaniin fuulli isaanii bicaa uffata. Kaanarraayyuu sirraa qennasuuf yaadaa jirraa nu dabali jettaa namaan jedhu jechuudha. Egaa kana yoo isiniin jedhu warroota arabaa jechuun nuti illee dhufnee arginee jirra. Isaanii dhaloota isaaniirraa jammaranii guyyaa dhalatanirraa jammaranii nyaanni isaan nyaatanii nyaata madaalawaa nyaata birootiinii qabuu fi nyaata haala fi yeroo eeggateen jechuudha kan nyaachaa guddatan. Innaa nyaata xiqqoo ishii gadi jedhaa ta'een hin nyaatani jechuudha. Kanaafuu lafeen isaanii baay'ee jabaataa ulfaataa kan ta'edha. Mee amma obboloota koo jechuudha ijoolluma xixiqqoo umurii keenya gadi ijoollee arabaa jechuudha. Isaan faana gaafa kiiloo laallu nuti umuriidhaan isaan caallaa. Garuu gaafa kiiloo irra korru isaanii umuriin isaanii waggaa 12 waggaa 10 keessa ta'anii kiiloon isaaniitii fi kiiloon keenya tokko jechuudha. Shamarri biyya arabaa baay'een isaanii kiiloo 45 hanga 50 gidduu kan jirantu baay'ata. Maaliif jennaani nuti daa'imummaa keenyarraa jammarree nyaata haala fi yeroo eeggatee miti nyaachaa kan guddanne yoo isiniin jedhu nyaata dhabnee osoo hin taane akka isaanii kanatti guyyaa waan ni uume hundaa wanta akka killee, wanta akka foonii, wanta akka lukkuu, wanta akka aannanii guyyaa hunduma guyyaa waan ni uume hundaa hin arganna jechuun soba jechuudha. Jiraatuyyuu nyaachuun nutti hin tolu jechuudha. Nuti kan ittiin guddanne nyaata fuduraa fi muduraa kan akka goommanaa, kan akka shiroo, kan akka missiraa kanneen nyaachaa warroota guddanneedha jechuudha. Beezawee foonni yeroo hunda aannan yeroo hunda fayyadamuu irra fuduraa fi muduraa kan akka firaafiree, ataakiltii kanneentu irra faayidaa qaba. Garuu haa ta'uti immoo ulfinnaa fi humna baay'inaan kan namaa kennu immoo nyaata jaraa kana jechuudha. Jarri immoo osuma ta'uyyuu immoo nyaata isaanii kana yoo nyaatan illee dhugaan isiniin jedha sa'aatii isaanii eeggatanii gixxim godhanii nyaatu jechuudha. Nuti garuu har'a gola madaamii keessa seennee yeroo keenya eegganneetii miti nyaata kan nyaannu jechuudha. Yeroo nurra darbee gaafa beelofnee coggaarran keenya funduraa duubatti darbee gaafa san gatteenyee nyaata keenya nyaanna. Yoon isiniin jedhu har'a jaartii arabaa ol fuutanii dugdatti baattu, ol fuutanii harkatti baattu. Isheen tuni
yaani umurii ishii guutuu nyaattee umurii ishii xumurtee dulloomtee akkana taatee jirti jechuudha. Ati immoo yoo umuriin kee ganaadha waa tokko hin argine jireenya gola namaatitti qaxaramtee jireenya jiraachuuf mana gandaa keessa hojjechaa jirta jechuudha. Shamarri kamiyyuu dhaggeeffachuu qabdu jechuudha viidiyoo kana. Innaa ganaa jireenyi nu eeggata hunda keenya shamarran kan daa'ima deessanii biyyaa baatan daa'ima meeqa deessanii biyyaa baatan baay'een keechan takka ishiidhaayyuu ji'a jaatti fa'aa odoo harma keechan quufiin yookaan takka tokko namni tokko lama akkas ijoolleen biyya arabaa hojjetan kan daa'ima isaanii gurguddifatanii barumsa galchanii galmaan ga'anii biyya arabaa dhufan hin jiran yoo haadholii keenya ta'ee muraasa yoo ta'an malee hin jiran jechuudha. Baay'inni isaanii daa'ima ji'a 8 daa'ima waggaan guunne gatanii kan biraa dhufanidha baay'een keenya jechuudha. Kana yoo isiniin jedhu daa'ima takka deessanii biyyaa dhufu jechuun umurii keechan guutuu daa'ima takkaan haftuu jechuu miti. Isiniif galee asii galtanii ganaa daa'ima biraallee ilmoo keechaniif obboleettii yookaan obboleessa dabaltuu jechuudha. Kan odoon heerumiinis kan odoon immoo gaa'ela godhattee daa'ima osoo hin godhatiin biyyaa baates ganaa asii galtee jireenyi si eeggatee ilmoon garaa kee keessa taa'ee ji'a 9 baattee ganaa deessaa jechuudha. Innaa hoo kana wanni isiniin jedhee fi har'a wantoota ulfaataa ulfuutanii gaafa baattan jaartii arabaa gaafa akkanatti har'a humnaan qabattee isaaf gootee baattu boru gaafa gadaamessa keetti ilmoo baatte miidhamni gaafa san sitti dhagahamaa jechuu kooti. Beezawee jaartii arabaa qofa osoo hin taane warroonni asitti humna qabna jettanii aga fedhanis yoo ta'an wantoota nama lamaan ol fuudhuu danda'amu tokko ani humnaan qaba jettee kophaa keessaaf gootee gaafa ol fuutu san sitti dhagahamu. Garuu boru gadaamessa keetti gaafa ilmoo baatte sitti dhagahama. Ijoollee baay'een asii galanii rakkoo gadaamessaa kan godhatan ilmoo gaafa garaatti baatan ilmoon garaa keessa taa'uu fi kan diddee rakkattu akkasumas immoo gaafa da'umsi ga'ee da'umsa irratti kan miidhaman shamarran biyya arabaa baay'eetu jira jechuudha. Kanaaf obboloota koo wanni ani jechuu barbaade nuti shamarran jechuudha. Shamarran jechuun of eeggannoo gurguddaatu nurraa eeggama. Beezawee nuti hawwooliin keenyas duddatti nu baachanii mataatti qoraan baatanillee nu guddisaniiru. Haa ta'uti garuu hojiin biyya arabaa osoo hin beekin anniisaa nama seena. Akkanatti isaa 24 guutuu hojjechuun hin jiru. Itoophiyaa keessa gafe illee hojii yoo jiraate halkanii fi guyyaa walitti fullaasanii hojjechuun hin jiru. Galgala isaa 12 yoo ta'e irraan Itoophiyaa keessatti dalagaan ni dhaabbata. Maatiin walitti galee manatti sabassabamanii buna ofii danfifatanii irbaata ofii hojjetatanii kolfanii taphatanii irbaata ofii nyaatanii buna ofii dhuganii gargar deemanii rafu malee halkanis guyyaas hojjechuun hin jiru. Garuu aadaa biyya arabaatitti wanti akkasii hin jiru. Hanga sa'aatii halkan keechaa akka Itoophiyaa sa'a 7 sa'a 8 indooma haga baruutti illee gaafa hojjennutu jira. Hin beektuumi gaafa keessummaa fa'aa dhufee gaafa ramadaana aguma baruutti hojjenne sa'a qofa boqanna jechuudha. Kana keessaa nuti gaafa har'a dalagaa humna keenya olii tokko ol fuunee wanta ulfaatu tokko ol fuunee qaamni keenya har'a uumaa nutti fakkaatu jechuudha. Garuu immoo boru nutti dhagahama. Kanaafuu boruu keechaniif yaadaa. Boru galtanii nama ta'uuf yaadaa jechuudha. Maallaqa irra gola madaamiti argattan qofa hin ilaalinaa jechuu barbaadanii warroonni waan akkanaa hojjettan immoo maaliif jaartiin arabaa manaati jirtu qofa hin jirtu manoota baay'ee keessa jirti obboleettii kee biraatitti immoo rakkoo fiddaa jechuudha. Isheen akkanatti baattu kuni boru immoo madaamin biraa kana laaltee haadha koo baadhu jetti jaartinis immoo kana argitee na baadhu jechuun ishiin oolu jechuudha. Kanaaf obboloota keenya kaawwaniifis yaaduun nurra jira. Ani har'a mana akkanaan jiru jedhee boru immoo obboleettiin keenya takka wanti kun yoo mudate rakkootu irra ga'a siniin jechuu jaaladha. Kanaafuu gaafa gola ormaa hojjetta yaa obboloota koo yaa shamarran keenya jechuudha. Gizee waa gootan waanuma isinitti fakkaate waanuma isinitti ife fooloo fi laayikii barbaaddachuu jecha wanta hin taane hin godhinaa siniin jechuun affeerraa kooti. Boruu keechaniifis yaadaa, maatii keechaniifis yaadaa, wanta hundaafis yaadaa jechuudha. Jaartiin tun dhimma ishii nyaattee dhuddee quufteerti. Innaa har'a immoo ati baattee akka daa'imaatti sossobuu hin qabduu jechuudha. Siif galee ofii yaaduu qabda. Lafeen ishii ni ulfaata, sirriitti ulfaatu jechuudha. Dhugaa mana jaartii hojjedheen jechuudhaani jaartii takka jechuudha. Dhugaan siniin jedha algaa ishiitirraa kaasee wanni akka saayikilii kan deemtu takka jira achirra godhuun dadhabe jechuudha.
ofii olaaltu qalloodha. Ulfinni isaanii akka dhagaatitti ulfaatu jechuudha. Dhugaan isiniin jedha. Maaliif jennaan isaan ammallee dulloomaniitu nyaanni isaan nyaatan gaafa nyaanni jala ga'e ila hanga jalaan gadi dabarsanitti gixxin godhanii nyaatu jechuudha. Akka keenya maankaa 2 maankaa takka ruuziidhaa nyaatanii ka'an. Sahan saniyaa tirii xiggootee tirii goyi gaafa dhiyeessite duwwatti hambisanii hanqateetu harka isaanii arraabbatu jechuudha. Isiniif galemti nuti garuu maankaa 2 maankaa takka gaafa nyaanne nu ga'e jennee dhiifna jechuudha. Biddeen biyya keenyaa barbaanna waan ta'eef. Kanaaf obboloota kooyi warroonni waan akkanaa hojjettanii boruu keessanii yaada jechuun affeerraa kooti. Viidiyoo kiyya kana keessatti yaada fi qeeqayyoo qabaattan dhiifama naa godhaatii saanduqa koomentii jalatti barreessaa. Dogongora kiyyarraa irraan deebi'a. Gaafii yoo qabaattanis saanduqa koomentii jalatti barreessaa isiniin jedha. Ani immoo eeyyamamtuu ta'ee yeroo isaa eeggatee fi haala isaa eeggateen isiniifan deebisaa isiniin jedha. Turtiin wajjin gootaniif galatooma. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtii turtii gaarii isiniif haa ta'u.